Ashama akkam jirtu hordoftoota BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya wiixataa eegalamee jira. Qophii keenyarraan waraanni Giinii fonqolcha raawwate mootummaa haaraa akka ijaaru beeksiseera. Sudaan meeshaan waraanaa buufata xiyyaaraa Kaartuumitti daandii xiyyaaraa Itoophiyaa irratti qabde seera qabeessa ta'uu mirkaneeffadhee jetti. Lammiileen Itoophiyaa YouTube irraa bu'aa hagamii argachaa jiru. Aliyyi Saabit. Jeetti dhimmamtee gaarii hojjettes galii gaarii irratti dandeessa. Doolaara 1000 irraa jalqabee hanga 2003 akka inni argama. Sagantaan nyaataa addunyaa torbanoota booda deeggarsi namoomaa Maqalee gahuu beeksisee jira. Odeessaalee biroos qabna. Kan isinii dhiyeessu ani Galaana Balaa haga dhumaatti nu waliin turaan isiniin jedha. Mootummaan Sudaan meeshaan waraanaa buufata xiyyaaraa Kaartuumitti daandii xiyyaaraa Itoophiyaa irraa qabee seera qabeessa ta'uu mirkaneeffachuu beeksise. Dilbata kaleessaa meeshaan waraanaa buufata xiyyaaraa Kaartuumitti gumruuka biyyattiin qabamuun muddama haaraa Sudaaniif Itoophiyaa gidduutti uume ture. Wanti mudate maal akka ta'e ammayyuu itti aanaa isinitti hima. Aangawoonni Sudaan meeshaa waraanaa sanduuqa 72 Itoophiyaa irraa fe'amee xiyyaara daandii qilleensa Itoophiyaan biyyatti seensifame buufata xiyyaaraa Kaartuumitti to'annoo jala oolchuu beeksisaniiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa meeshaa waraanaa gara Sudaan fe'e seera qabeessaa fi ragaalee barbaachisoo mara kan guutate akka ta'e hima. Ejensiin oduu Sudaan sunaa akka gabaasetti aangawoonni biyyattii meeshaan waraanaa kun yakka biyyatti raawwatamuuf faayidaarra akka ooluuf ergame jedhanii shakku. Meeshaan kun buufata xiyyaaraa Kaartuumitti sanbata galgala qondaaltota gumurukaa biyyattiin to'atame. Koreen mootummaa duraanii Omar Hassan Al-Bashir kan bara 2019 fincila uummataan aangoorraa buufame akka diiguuf hundeeffame dhimmicha qorachaa jira jedha gabaasni Sudaan dilbata baase. Akka koreen kun jedhutti meeshaan waraanaa kun caamsaa bara 2019 magaalaa guddoo Raashiyaa Mooskoo irraa gara Itoophiyaa kan gale yoo ta'u, aangawoonni Itoophiyaa waggoota 2 to'annoo isaanii jala tursiisanii akeekkachiisa tokko malee amma gara Sudaan fe'ame. Daandiin qilleensa Itoophiyaa ibsa dhimma kanarratti BBCf ergeen gabaasni ejensii oduu Sudaan sunaan baase dogoggoraa jedheera. Meeshaan waraanaa garas fe'ame qawwee adamoof bitame yoo ta'u, seera qabeessaa fi ragaalee barbaachisoo nama ergee fi namatti ergame mara kan guutate ta'uu hime. Daandiin qilleensa Itoophiyaa meeshaa kana kanfaltiin kan geejjibsiisee fi dhimma daldalaa ta'uu beeksiseera. Sunaan akka gabaasetti meeshaaleen waraanaa kun eenyuuf akka ergame adda hin baafamne. Haa ta'u malee koreen dhimmicha qorachaa jiru meeshaan waraanaa kun kan ergame deeggartoota Omar Hassan Al-Bashir kan mootummaan Sudaan ce'umsa gara dimokiraasii biyyattiin gochaa jirtu danquuf socho'u jechuun himatuuf ta'uu akka hin oolle shakkii qabaachuu himeera. Qawween adamoo kun yeroo dheeraaf qondaaltota nageenyaan Finfinneetti to'atamee turuu ibsi daandii qilleensa Itoophiyaa ni hima. Qaamni meeshichitti ergame mana murtii Sudaanitti daandiin qilleensichaa meeshaa kana akka dhaqqabsiisu yookaan ammoo adabbii doolaara 200,000 fi 50,000 akka kafalu himachuu ibse. Kana hordofuun dhaabbatichi qondaalota nageenyaa Itoophiyaa irraa adeemsa barbaachisu hordofee erga xumureen booda meeshaa kana gara Sudaan fe'uu isaa fi xalayaa ministeera Haajaa Alaa Sudaan irraa barraa'e dabalatee ragaalee barbaachisoo mara kan qabu ta'uu hime. Gama mootummaa Itoophiyaatiin dhimmicha irratti wanti jedhamee hin jiru. Biyyoonni lamaan Sudaanii fi Itoophiyaan duraan hariiroo gaarii qabaachaa turan ta'us erga yeroo dhiyootiis waldhabdeen isaanii hammaataa jira. Biyyoonni lamaan yeroo ammaa lafa qonnaa daangaa irratti argamu Alfashagaa irratti akkasumas dhimma ijaarsa hidha haaromsaa irratti wal mufataniiru. Waraanni kaaba Itoophiyaatti humnoota Tigraay fi mootummaa federaalaa jidduutti adeemaa jiru ammoo muddama biraa uumeera. Torbee darbee waraanni Itoophiyaa humnoota Tigraay gama Sudaaniin Itoophiyaatti ce'uuf turan irratti tarkaanfii fudhachuu beeksisuun Sudaan hidhattoota kana deeggaraa jiraachuu himee ture. Dubbii himaan waraana Sudaan Birgaadeer Jeneraal Al-Xaahir Abu Haja himannaan Itoophiyaa bu'uura hin qabu jechuun gaafa jimaataa akka ibsan Sudaan Tribune gabaaseera. Sudaanii fi waraanni ishii dhimma keessa Itoophiyaa keessas ta'e biyyoota ollaa kaan keessa hin seenuu jechuun qondaalli kun himaniiru. Pireezidantiin Giinii Alfaa Koondee aangoorraa fonqolfamuu hordofee biyyoonni Afrikaa fi addunyaa hedduun mormii isaanii dhageessisaa jiru. Hoogganaan fonqolcha kana qindeessuun Pireezidant Alfaa Koondee aangoorraa guugsee Koloneel Mamadii Dumbuyyoo mootummaan walta'iinsaa tokko torbanoota keessatti ni hundaa'a jedheera. Eeliyaas Mulligeetaa dabalee isinitti hima. Libertee, walabummaa, bilisummaa. Jechooti gammachuu kunneen Koloneel Mahamadii Dumbuyaa
daandiiwwan Konaakirii gubbaa wayita imalan uummataan sagalee dhagahameedha. Ajajaan garee humna addaa Giinii Koloneel Mahammadi Dumboyaa fonqolcha mootummaa gaggeessuun Pireezidaant Alfaa Koondee irraa aangoo fudhachuu dilbata kaleessaa TV biyyattii irratti ibseera. Qondaalli waraanaa kun aangoo qabachuu erga ibsee booda karaa naga qabeessa ta'een mootummaa ce'umsaa ijaaruuf waadaa seeneera. Pireezidaant Koondee ammaaf to'annoo jala kan jiran hoggaa ta'u egereen isaanii maal akka ta'u garuu hin baramne. Mootummaan biyyoota gamtoomanii gamtaan Afrikaa fi qaamni ECOWAS fonqolcha kana kan balaaleffatan wayita ta'u biyyattiin gara mootummaa siiviliitti akka deebitu gaafataniiru. Mootummaa humnaa qawween dabarfamu kamuu nan balaaleffadha. Pireezidaant Alfaa Koondees hatattamaan akka gadhiifaman nan gaafadha jedhan barreessaan olaanaa UN Antooniyoo Guteeres. Dilbata kaleessaa dhukaasa sa'aatii muraasaaf daandiiwwan Konaakirii gubbaatti dhaga'ameen booda amma magaalattiin gara nagaatti deebi'uun gabaafamaa jira. Garuu haga ammaa waraanni guutuu fonqolcha mootummaa kana ni deeggaramoo hin deeggaru kan jedhu ifa miti. Gareen loltootaa aangoo qabachuu himan kunneen wiixataa irraatti ministirootaa fi aangoota olaanoo biyyattii walga'ii yaamanii turan. Qondaalonni humna addaa biyyattii namni yaa'ii kana irratti hin argamne kamuu akka fincilaatti ilaalama jechuun akeekkachiisanii turan. Ibsa TV biyyattii gubbaatti kennaniin bulchitoonni naannolee ajajoota waraanaan bakka buufamuu fi Pireezidaant Alfaa Koondee hidhamanii jiraachuu himan. Nageenyummaan isaaniis eegamaadha jedhan. Kutaa biyyattii guutuutti daangaa yeroon sochiis labsameera. Hoogganaan humna addaa biyyattii Koloneel Mahammadi Dumbuyaa kaayyoon isaanii malaammaltummaa hundee jabeeffate balleessuu fi bulchiinsa badaa sirreessuufi jedhan. Dhaggeeffattoota BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Konkolaattonni fe'umsaa meeshaalee deeggarsa namoomaa 100 ta'an magaalaa guddittii naannoo Tigraay Maqalee galuu sagantaan nyaataa addunyaa World Food Program ibse. Meeshaaleen deeggarsa namoomaa toonii 3,500tti tilmaamaman kunneen nyaataaf meeshaalee dhala namaaf barbaachisoo biroo of keessaa qabaatu. Sagantaan nyaataa addunyaa deeggartoota biroo waliin ta'uun rakkoo kaaba Itoophiyaatti lammiilee mudate furuuf meeshaalee barbaachisan garas fe'uun akka hojjechaa jiru himeera. Hidhamtootni Paalestaan lafa jala daandii qotuun mana hidhaa Israa'el keessaa miliqan. Erga loltootni Paalestaan ja'a lafa qotuun mana hidhaa Israa'el eegumsa olaanaa qabu keessaa miliqanii booda warri Israa'el adamsaa jiru. Namoonni kunneen ji'ootaaf kutaa keessa turan keessaan karaa lafa jalaa qotaa kan turanii fi dhumarrattis karaa guddicha mooraa mana hidhaa Gilboora marsee jirutti baasuutu himame. Ilmi bulchaa duraanii Liibiyaa Muammar Gaadaafii ka ta'e Saad Gaadaafii hidhaa Tiriipool irraa gadhiifame. Koomaandarri duraanii humna addaa Liibiyaa kun erga bara 2014 hidhaarraa kan ture hoggaa ta'u yeroo tokko kubbaa miilaan beekamuuf yaalii gochaa ture. Taphataan duraanii idil addunyaa Faransaay Jean Pierre Adams kan waggoota 39 darbaniif of wallaalee ture umurii 73tti du'aan boqote. Taphataan kun bitootessa bara 1982tti ture wal'aansa baqaqsanii yaaluu jilbaaf hospitaala kan seene. Haa ta'u malee yeroo wal'aansaa akka hadoodu qoricha kennameen wal qabate dogongora uumameen osoo of hin bariin haga lubbuun darbutti. Odeessaalee keenya akka birootti ceenama. Addunyaa irratti hojiiwwan idilee hin ta'in abbaan ofii miidiyaa hawaasummaa irratti hojjechaa galii ittiin argatu keessaa tokko YouTube'dha. Addunyaa irratti namootni hedduun sagantaalee jireenya dhuunfaa isaanii irraa kaasee haga hojii idilee waajjiraalee gurguddaa keessatti hojjetan dhimmoota kamuu irratti sagantaalee hojjetanii YouTube irratti maxxansaniin miiliyoonara ta'aniiru. Itoophiyaa keessatti miidiyaan hawaasaa kun madda galiis burqaa hubannoos ta'eera. Dhiibbaan hin malle hojii qajeelaa hin taaneef ooluu isaatiin dhufu akkuma eegametti ta'ee jechuudha. Wintaanaa Yilmaa chaanaalii YouTube keessatti qacaramtee ji'atti mindaa 10,000 argachaa turte dhiiftee ji'a 3 dura ka dhuunfaa ishee banatte. Waa'ee jireenya dhuunfaa ishee fi maatii ishee irraa namni akka barnoota argatu barsiifti. Bu'aa YouTube irraa argatte akkasiin himti. እና ይሄንንም ስራ ለመስራት መጀመሪያ ያነሳሳኝ የራሴ ህይወት ሆጂ ከነ ኤገሉፍ ከነ ከካሴ ጅሬኛ ኪየ ከን ማቲ ኪየ ኬሰ ጅሩዳ
hojii yuutiyuubii irraa kan hedduu na gargaare yeroo akkan qabaadhu na godheera. Yeroon mucaa koo waliin dabarsu naa kenne, yeroon maatii koo waliin dabarsus naa kenneera. Yeroon dhuunfaan qabaachuu fedhus jira. Amma kanfaltiin isaas gaariidha. Dhuunfaa kootiin ergan eegalee reefu ji'a 2 dur kan hin argadhu 10,000 irraa amma 30,000 argadha. Guddachaa akkan deemu gaaffiin hin jiru. Nan dadhabee hin jettu yeroo hojjettu. Waan gaarii dhiyeessuuf ni yaalta. Waan keeti waan ta'eef yeroo kee guutuu itti kennitee hojjetta. Hojii yuutiyuubiin hojjettuuf kan dursuu qabu of beekuudha. Wanta hojjechuu barbaaddu ergaa dabarsuu feetu beekuudha. Fedha isa sirrii kan keessoo jiru osoo ta'uu baatee danqaalee jiran biraan darbuun ture. Qormaata hedduu kan si ceesisu fedha kee isa sirrii irratti yoo hojjettedha. Ani kanarratti hojjechuun qaba jettee yoo murteessitee fi yoo jaallatte qormaatni kamuu yoo dhufe keessa baata. ምንም አይነት ቻሌንጅ ቢመጣ ታልፈዋለህ። Sirboota afaan Oromoon ka beekamuu fi biyya Keeniyaa Naayiroobii ka jiraatu artiist Aliyyi Saabitis miidiyaan hawaasaa kun madda galii ittiin jiraattu ta'uu hima. Ani maqaan kiyyaa Aliyyi Saabitiin jedhama. Maqaan chaanaala kiyyaatis Aliyyi Saabit Ibraahimoo jedhama kuma kiyyaanii. Kan lammaffaallee ifaatu chaanaala ijoolleen kiyyaa jechuudha. Chaanaalota kan kee kanarratti dhimmoota akkamii fa'aa irratti deemsista? Dhimmoonni chaanaala kee irratti hojjedhu dhimmoota waa'ee xiinxala siyaasaatii fi haala biyyattiin keessa jirtuu fi oduu afaan Oromoo, afaan Amaaraa, Finfiiloo, afaan Tigreellee hundallee ni dabarsa. Cufallee afaan Somaaleellee hunda ni dabarsa. Chaanaalli kee chaanaala akkuma Itoophiyaa biyyi teenya biyya sabaaf sablammoota hedduuti. Chaanaalli kiyyalleen akkasuma chaanaala sabaaf sablammootaatiin filatu. Chaanaala kee kana kophumoo hojjettamoo garee yookaan ijoollee waliin hojjettu fa'aa qabda? Kopuma kiyyaan hojjedha. Kopuma kiyyaan hojjedha irra caalatti irra guddinatti garuu nama wajjin hojjetu fuulduraan barbaachisuun oolu jetii yaada. Ammaaf immoo warra siyaasa analistii godhuu fi warra waa'ee biyyattii keessa jirtu beeksisu dhimma rakkoo biyyaarraa dubbatu warraan abbootiin naaf hayyaman hundaa'uuniin maxxansa qomootiyaan haga ammaa gallaksuu ture. Chaanaala yuutiyuub irraa namoonni Itoophiyaattis dabalatee biyyoota biraa irrattis galiiwwan garaagaraa argatu. Mee waa'ee sanaa irraa nu dubbadhu. Galii akkamii argattaa? Hagam irraa bu'aa buufachaa jirta? Bu'aan akkuma hojiiti. Bara yeroo ji'a akka gaariitti hojjette ji'atti dhimmamtee akka gaariitti hojjettes galii gaarii irraa argachuu dandeessa. Dolaara 1,000 irraa jalqabee hanga 2,300 akka inni argama. Kanaafuu atis siis dabalatee namoonni hedduun akkuma galii dhaabbitti akka galii ijootti dhimma yuutiyuub kanarratti hojjettu jechuudha. Ani yeroo dheertu kan jalqabe ammaa miti tureeyyuu yeroo nan jalqabu namoota muraasaatu waanuma yuutiyuub kanaa beeka tureetiin jedhan eegan jalqabe irra guddatteeti isumaatu kafarna godha bahiiti isuma yuutiyuub hojiin yuutiyuub jechuun dandeessa. Yeroo jalqabaaf waggoota 3 dura hiriyoota isaa waliin diraamaa hojjetee yuutiyuub gubbaa gadhiisuun namoota 60 caalleen ka daawwatameef maqaa Miikii Maayikoo jedhamuun ka beekamu Miikiyaas Taklamaariyaam ammoo amma ji'atti haga qarshii 200,020 sagantaalee yuutiyuub irratti maxxansuun akka argatu hima. Namni kamuu yuutiyuub irratti hojii bu'a qabeessa ta'e hojjechuun galii argachuu danda'a jedhama. እዚያውን ዩቲዩብን ብጀምር ብሎ የሚያስብ ሰው ለምን አይችልም? ምን አይነት namni osoon jalqabee jedhee yaadu maaliif hin danda'u? Biyya keenyatti irratti hin hojjetamne. Namni hojii mukaa hojjetu yuutuubar ta'uu danda'a. Namni konkolaataa balfa mana fincaanii qulqulleessu oofus yuutuubara ta'uu danda'a. Namni baay'een kallattii tokkoon ilaalu. Haati tokko akkatti hojiidhaa galtee daa'ima ishee kunuunsitu nyaata isaa qopheessitee guyyaa guutuu akkamitti daa'imni eegdu waliin akka ooluu fi adeemsa kana mara namni arguu fedhu jira bar. Dargaggoonni hojii finishingii garaagaraa hojjetan yuutiyuub madda galii addaa gochuu danda'u. Ijaarsa manaa jalqabaa haga dhumaa dhamaatisaa namni hunduu arguu feena. Haalli jireenyaa kamuu yuutiyuub waliin wal qabachuu danda'a. ሁሉም ላይፎች መገናኘት ይችላሉ ከዩቲዩብ ጋር። Dhaggeeffattoota keenyaa qophiin har'aaf jennee asumarratti xumura itti gochuu keenya dura mammaaksa BBC Afaan Oromoo kaarraa qabeenyi obboleessaa obboleettii raafuu guuruu hin oolchuu jedha. Yaada keessa mammaaksa ka biroos yoo qabaattan nu ga'uu dandeessu. Qophiin har'aaf jennee xumurree kan isinii dhiyeesse Galaanaa Balaa nagaan tura.